Shama harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isinaa qaqqabu jechaa guyyaa irraa kan immoo barnoota afaan Oromoo kanan isiniif qabadheen dhufeen jiru jechoota irra butaa qaban kan jedhu isiniif qabadheen dhufeen jira. Kanaaf namoonni maatii daandii barnootaa hin taane maatii daandii barnootaa ta'uudhaaf sabiskiraayib sheer foloo gochuu hin dagatina. Akkasuma namoonni biyya keessa biyya alaa teessanii karaa waasaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii, karaa bootimii, karaa nuuf bilbiluu hin dagatina. Namoonni yeroo barreessitan qubee itti dabaltan yookaan irraa hir'istanis nuuf bilbilaatti akka gaariitti baradhaa isiniin jenna. Isa kanaaf jechi tokko irra buta kan inni qabaachuu danda'u yoo maal ta'edha? Kan nuti jennu irra buta kan nuti jennu yoo qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa kan wal hin fakkaanne yoo walitti aanee dhufe irra buta uumaa jechuudha. Fakkeenyaaf daandii kan jiru kana keessatti naan qubee dubbifamaadha. Daanis qubee dubbifamaadha. Garuu qubee dubbifamaa gosa garaa garaatu walitti aanee jira. Kanaaf irra buta uumeera jechuudha. Ergaa yeroo jedhu keessatti raan qubee dubbifamaadha. Gaanis qubee dubbifamaadha. Walitti aanee dhufanii qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa kan wal hin fakkaanne walitti aanee dhufanii irra buta uumaniiru jechuudha. Ergaa, qulqulluu, qulqulluu, furdaa, furdaa, cabsuu, cabsuu, jalqaba, jalqaba, ilkaan, ilkaan, furmaata, furmaata, xummurte, xummurte. Darbituu, darbituu, argamani, argamani, bartoota, bartoota, jagnoota, jagnoota, gargaare, gargaare, dhangaa, dhangaa, ulfaatina, ulfaatina, jaartii, jaartii, safartuulee, safartuulee. Egaa hordoftoota keenya hanga mata duree haaraatti wal arginutti nagaan nuuf turaa.